بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa Rabbii mootii mootii hundarra, soomanni kee dhufee walgeenyeeti jirra, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, milkaa'uu aakhiraa. Maqaa keetiin jamaara barakaa barbaada, waan hin deemuuf ibsachuu fadhii too muraada. Naaf gargaari Rabbii koo mootii caalamaa hundaa, jiraataa zalaalam ganaallee as booda. Si malee waan sosootu amriin caalamaa hundaa, ta dabarteef ta dhuftu hundaahu harkaa qabda. Wanni si kadhannu nuuf guutuu muraada, amantii ol nuu qabi hundinuu isii booda. Kanaaf fadhiin keenya guddaan yoo arganne carraa, nuuf mijjeeysii hojjanne milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjanne milkaa'uu aakhiraa. Rahmanni kee haa bu'u nabiyyii kootirratti, baay'inaa mukkeen lafaa dhaphee rooba samiiti. Daandii soqee nuun gaahee amantii islaamaati, shirkii hiddaan buqqaase balbala dukkanaati. Borullee magantaa nuuf taha fuulduree Rabbii kooti, gajje'ee fi sujuudee faaruu dhangalaaseeti. Ol je'eeti gaafata Rabbii koo ummati, ol je'eeti gaafata Rabbii koo ummati. Guyyaa san lubbuun namu milkaa'uu dafeeti, dalagaadhaan maletti milkiin eeysa jirti? Carraaqqiidhaan maletti milkii eeysa garraa? Nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, milkaa'uu aakhiraa. Yaa Rabbii mootii mootii hundarra, soomanni kee dhufee walgeenyeeti jirra, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, milkaa'uu aakhiraa. Fadhii Rabbii guddaatiin addunyaatti argamne, gosoota hedduu wajjin asirratti dhaalanne. Erga dhaalachuun ooliin baga islaama taane, dandeenyeetu waan finnu shukrii Rabbii galchine. Yoomiyyuuttiin dhaadanna kan firratti hin qaanfanne, faaya hundarraa olii Rabbumaatu nuuf kenne, faaya hundarraa olii Rabbumaatu nuuf kenne. Nicmaa islaamummaadha tan firratti daaganne, yoo arratti hin fayyadamne bu'aan eeysa jira? Nuuf mijjeeysii hojjanne milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjanne milkaa'uu aakhiraa. Yuggaa dhufee nu ol seenu soomanni rahmata, guyya sirra baanamti hulaaleen jannata. Shanshalataan hidhama shayxaanni jallataan, warra aqlii qabuutu soomana carraaqqata. Halkan Leeylatul Qadrii isa keeysa mul'ata, halkan Qur'aanni bu'e jechi mootii mootota. Khayriin halkan san qofa baatii kuma qixxaata, eenyumaa qalbeeyfate soomanaa carraaqqata, eenyumaa qalbeeyfate soomanaa carraaqqata. Khaznaa guyyaa boruu ararraa ol kaayyata, yokkasin tahillaata maal bu'aan qaaxira? Nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Yaa Rabbii mootii mootii hundarra, soomanni kee dhufee walgeenyeeti jirra, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, nuuf mijjeeysii hojjannee milkaa'uu aakhiraa, milkaa'uu aakhiraa. Umrii Rabbiin nuuf kenne as geenyeeti jirra. Soomanallee dhaqqabne arjummaa Rabbiitirra. Fadhii isaatiin as geenye maleensa hin khiyyaara. Umriin teenya gabaabduu Rabbiin nuuf kennee carra. Akkaniif carraa kanne milkooynuu aakhira. Yokka biraa hubanne yeroo fi gumnee firra. Gaafatamuudhaaf teenya beekaa guyyaa aakhira. Har'a as geenye kunoo carraan kun barni dabra. Har'a as geenye kunoo carraan kun barni dabra. Soomanaa dhufuu eeguu eenyu abdatee jira. Namuu deemuuf aakhira eeggachaa jirra taraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhira. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhira. Nama hedduun soomaane soomanaa dabreessanii osooniif arran gahin qabriidhaan wal argani. Nutillee achumaaf teenya karaa keenya duutini qaaxaroon wallaalamnaan dagamtee lubbuuni. Daguutti nama dhufti hin beekamtu duutini osooniif lubbuun jirru hojjechuudha furmaanni. Dhihaatu fagaatu hin beekamu guyyaani daguun nama dhufti hin beekamtu duutini osoo lubbuudhaan jirani hojjechuudha firraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Milkaa'uu aakhiraa. Yaa Rabbii mootii hundarra soomanni kee dhufee wal geenyeeti jirra. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Milkaa'uu aakhiraa. Ergamaan Rabbii soomaanaa yuggaaniif dubbatanii irrattaa jiraatu nagayaaf rahmanni. Namni baatii soomanaa imaanaan soomananii lafaatii isaanii guutuu Rabbi irratti saabanii. Isaaniif araaramaa diliilee dabarsanii jechuudhaan rasuulli hadiisaan dubbatanii. Diliin teenya hangan qabdu namayyuu ni beeytanii dambii hojjannee cufaa nuufaa dhiisuu Rabbiini. Mee namuu jey aamini Rabbii qeebalaa nurraa nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Yeroo jiraatan san keessa sahabaan rasuula kan jiraatanii dabran qarnii hunda caala. Yeroo soomanni seenuuf baatiin jaha haftu achirraa hi eegalan soomanaaf dheebootu. Akka Rabbittiin gahu halkan guyyaa kadhatu jaalalti ibaadaa isaanirraa mul'atu. Qalbiin teenya goggoyde dhiiroo meeqa mataatu soomanni dhufee dabruus humaatti hin fakkaatu. Soomanni dhufee dabruus humaatti hin fakkaatu. Kun afaata nu bu'ee Rabbi nuuf haa dirmaatu. Nu haa sattaaratu diliilee hundarraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Yaa Rabbii mootii hundarraa soomanni kee dhufee wal geenyeeti jirra. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Milkaa'uu aakhiraa. Yuggaa soomanni bahee deemee duyda galu Rabbi isaanii kadhatu akka irraa qeebalu. Kunoo laal jiruu sahaabaa mee akkaatti tolu hujiin keenya yoomiyyuu kasaanii madaalu. Warra jaarraa san booda hundaa'uu ni caalu isaanitti hidhannee if duratti halaallu. Nabiyyiitti hidhannee if duratti halaallu. Karaa isaaniirraa dabuun yoomiyyuu nuun hin malu. Jallachuun bar waan tolu ummata nabiirraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Nuuf mijjeessi hojjannee milkaa'uu aakhiraa. Milkaahuu akhiraa. Rasuulaaf sahabaaf soomanni bar yeroo lafaati, halkaniis ni dabarsan dikrii fi ibaadati. Halkan tokko isaanii dabru abadan bilaashitti, leenii dhaabbachaa buluu fuula Rabbii guddaati. Akkanaan jiraatanii jireenya macnaati, ol kaayyatanii dabran akhiraaf lafaati. Jireenyi sahaabaa kunoo akkanaati, akka keenyan seehini jireenya taphaati. Ati jaaladhu yaa mooti sahaabaa hundarraa, nuuf mijjeeysi hojjannee milkaa'uu akhiraa, nuuf mijjeeysi hojjannee milkaa'uu akhiraa, yaa Rabbii mootii hundarraa. Soomanni kee dhufee walgeenyeeti jirra, nuuf mijjeeysi hojjannee milkaa'uu akhiraa, nuuf mijjeeysi hojjannee milkaa'uu akhiraa, milkaa'uu akhiraa. Dhumarra wanni nan jaa'u, yaabboleeyyan Islaamaa, hujiin soomanaa hundi nuuf kennaa tokkummaa. Qaamaan bar addaan fagaannus hujiin keenya takkuma, wajjumaanii hidhanne wajjumaanii hiikkanna. Hujiin baatii tanaa hundi tokkummaadha nuuf kenna, yoo tokkummaa dhabne mi'eessa waa dheeyna. Miqa'aa ol kaane tokkummaan jiraanna, bakkatti kufnerra ol kaane dhaabbanna, tokkummaadhaan deeffanna jireenya jaarraa dura. Nuuf mijjeeysi hojjanne milkaa'uu akhiraa, nuuf mijjeeysi hojjanne milkaa'uu akhiraa, milkaa'uu akhiraa.